قودين عرسي في بالي عامي تعطي مقالو تقرقرا خيستي تلما مقبراهم نوليكين والقبطي هاسن مرمي قداتي ترمي قودين شالت عمقالا قودتي هاسن مرمي جبالة دمنا جدبيساتي ترمي جد قل سمالي عالونا كري أهل السنة والجماعة في ريشتنا نتشا جد تكين من موت قدما دبكي تدكي حتى هون داوتو تخيني خبج موفي جالتمو أو أمن راودو سنبك أمنا ودو أراتي ولين أن فايزا إلياسين قودين عرسي في بالي آنو تافي مقالو تقرقرا خيستي تلما مقبراهم ناولو تنقل قبتي حاس مرمي خراني جات مخم مدين كيني قباسن دبلو مي أوبيديو مرمي خراني جاتنا فشلي سوسو تشي قدا كجرنس إبسامي عبدو سلام السر قولينو تقرقرا تلما مقبراهم ناولي حواس الرت مرتاي ولي والقبتي مرمين حواسا ببلا جارو فيرام قولينو تارسي في بالي آنو تافي مقالو تقرقرا تلما مقبرا في تاكسي ولي والقبتي مرمين كرانا جانجا جيفا ماجراتون همامي قولينا بالي آنا أقارفات تلما مقالي قبرا ولي والقبتي دبا أجزا أنقو تويانين حجة ماجرو حجة توثني آني چا دبا كانقوبا قبان ساتلن حجة توثني تلما مقالي كان إرت هرماتن يار نوفكننن أكاتان تلمام نقالي قويات توجتمو بورا سيرا كانين كامني فيم ميرا كفيتي في أنتما أمتاهين كامنين كبينينا موثرون فاهر كلمة صديبائيسون أكا تلمامن كان أجزمان توهيمانين وجيكان أكاتا جمنين حجة شوداف سمون كينياتين أمني ليسوف إمو نوهنجراج سنجيشون حجين حجة ماجرو شران كان قوتميتاو أدي سنيروم اتدبالو نسمة دي كينيكون موتما وياني تلمام قالي قوياراتي وانتي قبطمان حجة فيم لموتنين نيا كسبباتي حواسان قووم صوف ديه ساجرو بورو مراك أبطا مكان هنك أمنوان تيف حواسني كينيا أولولا موتمان أوفاجرون أسو هنقو ومن كابسو لغن ناجل كبه چمساني اتفوفو كبو جدنيرو آني چتيدو لغبا لغن ناجل كبه مولي والكبته بلچين سي مغالا أغارفا ومت صدا چي صدا في ملشوتا غندا هدا چي صدان مغالا تيكي سبب با ساجرو آچون نغامي حواسني دلدلا قبسو نتيجي جي ساجرو قبسو خرانا غاوان تيف موتمان هم نهيدا تافي ورانا لينجسي بوباسون حقورا فدي قبو اگر سيسا جلنيروم خلوم الفقاتون آنا رايتو تي قويا لمدرا امتا واي قبراف والاتوامني والغهير اولوساني مدين قباسن مري قدام كنانس قامني موتما في حواسني ولي قلتي روسو هنقبين حفنيروم موتمان قلين اسن ارتي مرتاي ميسو منانو كينياتي نريفاچيسو فيم غافي مسوما حواسني كينيا كاسو دي بسوداف نقر غارجيشون حواسا قووم سوداف يالنس امتنا نتبري التنجرانو هنقمنو نتدرانو مالو مان كينيا نوفين قلم المان كينيا فتاح كان هدا نتس اكا انجران نف مالك هنگ وفي كيساني فيتن نقافتشون كاني دا جدنيروم اسمي دا عمنا نجرى مكيس جرى فيتي حواسا ما قليس حكينيا فالدوية عماني والقوية ببرا شابنا نتكافنا جران كان شابنا نقافتا جران كان كان عطيت والقوية عماني امان نشرت والقويت والسلي امان نفرت جبوية ببرا كان يرو كاسن امان كومي ساني اقنا جريب شكيميتي حواسا قوتنا چبت والقويني حواسن قوتن حواسن كاركن نجرانو قطيبا حواسن علمان كان فتاني كان فتاني كان بيا باسن كان garagalani amalle de de motuman gun akkanu jira min barbadu kanaf gatin tani qabeyen unkanni qabeyen en nanne kafani ndendin kanaf ni rette kabarbadu tiramada namanu fiyadu yiti kanaf inne kanu akkan barbadu hun barbada mi jamme barbadu hun sumat barbada amale dakka tarashi wan dabbe na tarashi ragira wata ka wan mara obse dabbe bak obse fitate dabbe marri sa'al kay da bate jis dakka samu da wan ni jira ka ummi rakko ummata ga ni furunjiru ibe ko leira yake sigira ongin yake jibra kana takala ne be jibra fi dufi handa barbadu lafse handa barbadu ne tikalla tuma umman mo kare da wai tunjin kai mun mata ka kai fitu gode mun mata ka jirani rakkon ko da rafi e don gadi ba ture mun mata na ta dai gubat mu amma tuttu jirani ne rakkon mu tun canna tuji amma ne da gore da be ma da ke sau kai kare mun mun ki kafalli in kafalli ne janno kai ne in kafalli fadi ni hafitu fadi wan fadi ni wagudu mun kama ni fira of na da dan takka ni wani tijira ana ya san da ana da in kafalli ta ran mun akaya da da fata kenya kanati hawasni ana رايتو سيرا ملي اكفيتي دا ولنجراچون دندينيو جرانيرو حالمو الفكاتون غودنا ارسي انا امينياتي دول ديدا غبرا اكومي تفوفيت جراچو مدين غباسن دبلوتني نانيچا نموتا ديدا غبرا غودن ارتي هيدو داف دورس ساجراچو كاني منجراتوتني هلافي دورسس ني ادددا
jiraatus hanga deebii argannutti falmiin keenya karaa nagaa itti fufaa jedhaniiru. Akka yaadaa jiraatota kanaatti tilmaamni gibiraa waggaa dabree 2010 ture yeroo ammaa 50 fi sanaa olitti ol guddachuun haaluma kamiinuu bu'uuraa kan hin qabne ta'uu himanii falli jiru diddaa karaa nagaa jalqabame kana itti fufsiisuun mirga keenya kabachiisuudha jedhaniiru. Duulli lagannaa gabaa magaalaa Arba Guuguu, Collee fi magaalaa Angololcha dhaamsa Oromummaa dhaga'uun guyyaa hardaa suuqiin gabaa jimaataa osoo hin banamin ooluun qabsoo diddaa karaa nagaatti makamuu maddeen gabaasan. Gaaffiin uummatni keenya karaa nagaan dhiyeessu deebii hanga argatutti doorsisaa fi sodaachisaa daballoo toopiidiyoof osoo hin jilbiiffatin qabsoon karaa nagaan jalqabame cimsanii kan itti fufan ta'uu dubbataniiru. Daballi gibiraa humna olii mootummaan uummata irratti fe'een walqabatee godina Shawaa Lixaatti magaalaan Gojjoo mormii gabaa lagannaa gaggeessaati jirti. Kaabinee wayyaanee hawaasa sobuuf walgahii taasiftus hawaasni ifatti homii qaban ibsaniiti jiran dabalata gabaasa kanaa Usmaan Abdulatiif. Mormiin gabaa lagannaa guutuu Oromiyaa keessatti cimtee itti fufteeti jirti. Godina Shawaa Lixaa aanaa jalduu magaalaa Gojjoo keessattis akkuma magaalota Oromiyaa biraatti sossoonni cimaan magaalattii keessa kan jire jiraattonni dubbatan. Wiixata dabreerraa kaasee manni daldaltootaa akkuma cufametti jira. Mormiin babal'achuu hin ooltu sodaa jettu waan qabaniif wayyaaneen hawaasa walgahiidhaaf walitti baaftee sobuu yaaddus walgahiirratti yaada bilchaataa fi gaafileen ciccimtuun uummatarraa bulchitootatti akka dhihaatti himan. Akka bulchiinsi garasii hawaasa sobuu yaadetti gibira kafaluu dhabuu fi mormii gabaa lagannaa gaggeessuun waan hawaasa miidhu malee mootummaan kanaaf jee akka hin jeeqamnee fi rakkoon takkaillee kan irra hin geenye akka ta'e jiraattota fudhachiisuu barbaadan. Hawaasni garuu mootummaan alatti kan humna hin qabnee fi humaa taruu hin dandeenye ta'uu ifaan ifatti hubatee jira jechuun jiraataan magaalaa Gojjoo tokko akkan jechuudhaan nutti himam. Dirqaman kaffaloota qabaniif malee iyyanni isaanii fudhatamee inni haqa ta'ee fi inni karaan taanee itti murtaa'e akka iyyanneen isaanii ilaalamee qulqulleeffamuudhaaf jedhii kan hin qabne ta'uu fi akkuma waan dirqama kaffalanitti ammalleemaa yaada isaanii waan jijjiiranii fakkaatanii walgahiidha jedhanii walitti waamanii turanii ergasiis immoo baay'ee sossobaa turanii komii keessanaa ilaalamee jedhanii namni qabatamaadhaan qabxaa'ee komii uummataa kana ilaalee harkaa fuudhee kan jiru yaa'u isaanii sodaatanituma balbala ciccifatanii deemu. Walgahiirratti bulchitoonni komiin teessan furmaata. Harkachuu qabdi jaanii dubbatanis hangammaatti namni rakkoo tana hubatee iyyannaa tana simatee fudhatee kan hin jirree fi yeroo hojiitiin hulaanutti cufatanii deemanii ja'a namni kun akka dirqamaan kafallu nutti himanii ejjennoo fudhatan tanarraa humaa kan hin bu'in ta'uu dubbata. Arra tokko tokko haa bananii malee mormii gabaa lagannaa tanaanis baankiileen magaalaa Gojjoo keessa jiran hanga guyyaa khaliisaatti cufaa turan. Hanga gibirri hawaasarratti fe'ame kun haafamutti mormiin hawaasni godhus naamusaan masakamtee cimaa kan itti fuftu ta'uu jiraattonni himan. Godina Wallagga Lixaatti magaalaa Najjoo fi Gimbiitti diddaan gibiraa ammallee akkuma itti fufatti jira. Haaluma kanaan magaalaa Gimbiitti ammoo loltoonni wayyaanee daldaltoota hidhaa jiraachuu maddeen keenya gabaasan dabalata gabaasa kanaa Usmaan Baayyuu. Godina Wallagga Lixaa magaalaa Najjootti gibira humnaa olii uummata irratti mootummaa wayyaaneetiin fe'ame mormuun daldaltoonni magaalaa Najjoo manneen daldala isaanii cufuun gabaa lagachuun jimaata har'aallee itti fuufanii akka jiran maddeen keenya magaalaa Najjoo irraa Oromiyaa miidiyaa neetoorkiitti himaniiru. Akka namni nuti achirraa dubbifne tokko jedhutti daballoonni oopidiyoo daldaltoonni dukkaana yookiin suuqii isaanii bananii hojii akka eegalaniif doorsisa garaagaraatiin dirqisiisuuf yaalanillee itti milkaa'aa waan dadhabaniif yeroo ammaa kana sagalee guddiftuudhaan magaalattii keessa konkolaataan naanna'uudhaan manneen daldalaa keessanii hatattamaa yoo bantanii hojiin hin eegalle ta'e tarkaanfiin cimaan isin irratti fudhatama jechuudhaan jiraattota dorsaatiin akka jiranillee himameera. Guyyaa irraa kuma kaleessaafi guyyaa kuma kanaatti oolame namoonni baay'eenis mana isaanii dubbananne kuma kanatti akkuma kaleessaatti jiraachuu. Naamusuutti gochaa turanii namas kaleessa daldala sannaamusisiyaa baay'ee irra deddeebi'anii gochaa turan. Oduma wal qabatee magaalaa Gimbiittis mormiin diddaa gibiraa gabaa lagachuudhaan itti fufeera. Akka maddeen keenya nuuf ibsanitti loltoonni mootummaa wayyaanee magaalattii keessa deemuudhaan daldaltootaa fi abbootii qabeenyaa hedduu ukkaamsaniitiin fuuchuudhaan manneen hidhatti guuraa jiraachuunis dhagameera. Daldaltoota hidhaman kanneeniin isintu manneen daldalaa keessan cufuudhaan daldaltoota biroollee dukkaanota isaanii akka cufaniif gurmeessuudhaan jeequmsaaf kakaasaatiin jirtan ittiin jechuudhaan mana hidhaa keessattillee doorsisaa fi reebichi amaan daldaltoota.
loltoota oromoo kanneen irratti loltoota mootummaa wayyaaneetiin irratti raawwatamaatiin akka jirullee jiraataan magaalaa gimbii tokko akkas jechuun dubbateera. Waan birii kuma soddomni keessan jirreettu birii kuma 15 fi 15 wayii fidani. Amma daldaltoota qabanii siqaa jiru. Isintu nama kaa kaase jedhanii mana murtii keessanii beellama irratti fudhatanii jiru. Torban lama irratti beellama fudhatanii jiru. Kanaaf baay'ee rakkisaa yaaddoo keessa jiran. Diddaan gibiraa fi lagannaan gabaa guyyaa gara guyyaatti godinaalee Oromiyaa aanaalee hedduu keessatti dhawaatumaan mormiin uummataa itti fufeera. Loltoota wayyaaneetiin daldaltoota irratti doorsisaa fi dhiibbaan garaagaraa irratti godhamus uummanni garuu sagalee tokkoon mormii isaanii gaggeessaatiin jiru. Guutuu Oromiyaa keessatti duulli gabaa lagannaa akkuma itti fufatti jira. Haaluma kanaan walqabatee godina Shawaa Kaabaa aanaa Yaayyaa Gullalleetti sababa duula gabaa lagannaatiin magaalaan Fattaalee fi Daalattiin haala hedduu ulfaataa ta'e keessummeessaatti jirti. Dabalata gabaasa kanaa Mohaammad Fantaalee. Guutuu Oromiyaa keessatti duulli gabaa lagannaa haala ho'aadhaan cimee itti fufee jira. Salaalee godina Shawaa Kaabaa aanaa Yaayyaa Gullallee magaalaa Fittaal keessatti lagannaan gabaa guyyaa kaleessarraa eegalee akkuma itti fufetti jira. Balaan daballii gibiraa kun mootummaan ofumaa haaxee ofitti gad baase kun salphatti waan qabbanaa'u miti. Guyyaa kaleessaa adoolessa 20 irraa jalqabee aanaa Yaayyaa Gullalleetti magaalaan Fattaalee fi Daalattiin duula gabaa lagannaatiin humna ooftee jirti. Akka maddeen keenya gabaasanitti yeroo ammaa kana aanaa kanatti magaalaa hunda keessatti suuqni hunduu cufaadha. Konkolaataa magaalaa keessa socho'aa hin jiru. Buufata konkolaataa keessatti konkolaataan imaltoota homaatu dhabee dhaabbachaa jira. Daandii konkolaataa irrattis sochiin konkolaataa homaatu hin mul'atu. Konkolaataan tokko iyyuu irraa kan jiru. Suuqonni akka jiran ciccifamanii jiru. Kana irratti waajjiroonni mana baankii fi mana kan banaa hin jiru. Hojjaan keenyarraa karaa aanaa ta'anii hojjetaa jiranii too amma haga ammaa mana naara keessa dhaabbannee ta'uu jirra malee wanti takka wanti sochiin sakkaalee hin jirtu. Kanarraa akka irras akka kan irratti fufee jira. Aanaa keenyarratti aanaa dabalee baanes magaalaa dabalachuu irratti immoo aadaa boruu irratti karoora qaban jiranii. Odeeffannoon kamurraa ka'ee Mishinaan karaa Yaayyaa Gullallee warraa kennan jiru. Aanaa ollaa waan taateef gara hojjechaa jirra. Hawaasni aanaa Yaayyaa Gullallee hanga daballiin gibiraa seeran alaa kun nurraa buutti duulli gabaa lagannaa akka itti fufetti jira jechuun dhaadannoo dhageessisaa jiraachuus maddeen keenya gabaasan. Kanaan wal qabatee ollaanis aanaan Dabra Libaanos guyyaa boruu adoolessa 22 gabaa guddaa waan qabduuf magaalaa Dabra Tsiggee keessatti lagannaa gabaa gochuuf qeerroon aanichaa qophii xumuruu maddeen keenya waaminatti himan. Dabalataanis daldaltoonni aanota lamaanii qindoomina uumuun gibira seeran alaa humnaa ol mootummaan uummata irratti fe'e kana dura dhaabbachuuf sochii cimaarra jiraachuu maddeen keenya addeessan. Shirri mootummaan dalagu kamiyyuu yoo nuti wal dhageenye galma gahuu akka hin dandeenye mirkaneeffannee jirra. Kanaaf ilmaan Oromoo guutuu Oromiyaa keessa jirtan harka wal qabannee diddaa jalqabne hanga kaayyoo keenya galmaan geenyutti itti fufuu qabna. Hadaraa jechuun dhaamsa kan dabarfatan qeerroo godina Shawaa Kaabaa aanaa Yaayyaa Gullalleeti. Jiddugala Somaaliyaa lola garee Ahlussunnaa Waljamaa fi milishoota naannichaa jidduutti ta'een lubbuun namoota 20 dabarteeti jirti. Biifamoo wal fakkaatu Somaaliland kutaa Sanag jedhamtu keessatti wal waraansa gosootaa dhalateen namoonni 6 ajjeefamaniiti jiran gabaasa BBC Badrii Yusufti dubbisa. Somaaliyaa keessatti wal waraansa garee Ahlussunnaa Waljamaa fi milishoota garicha morman jidduutti ta'e yoo xiqqaate namoonni 20 ajjeefamanii kanneen biroo hedduun madaan. Lolli kun kamisadeen gaddaa kan eegalee kutaa jiddugala Somaaliyaa aanaa hiiraalee keessatti yoo ta'u wal waraansa adeemsifame kanaanis namoonni 20 ajjeefamanii kanneen biroo 40 madaa'anii jiru. Naannoon lolli kun itti adeemsifame garee Ahlussunnaa Waljamaa'aan kan bultu yoo ta'u milishoonni faallaa Ahlussunnaa Waljamaa'aa jiran aanaa hiiraalee keessatti meeshaa hidhatan ijaaramanii akka jiranillee gabaafamee jira. Pireezidaantiin Somaaliyaa Mohaammad Abdullaahi Farmaajoo lola kana manguddummaan qabbaneessuuf dhiheenyatti jila tokko garasitti erguuf kan jiran tahuu dubbatan. Achuma Somaaliyaa bulchiinsa Somaalilaandii kutaa sana keessatti lola gosoota lama jidduutti dhalateen yoo xiqqaate namoonni 6 ajjeefamanii kanneen biroo madaa'an. Walwaraansi gosootaa kun yeroo dheeraaf kan ture yoo tahuu dhiheenya kana garuu kutaa sana aanaa El Afweyn jedhamutti daran hammaatee jira. Sababaan wal waraansa kana dhalches lafa dheedicha loonii yoo tahu bara dabre keessa manguddummaan kan araaramanii fi. Hayyaan gaadaa wantoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo gama qiyyaan nagaa isiniin jechaa qophiilee OMN tanneen natti waliin turtii gaarii.